Ashamaa akkam jirtu daawwattoota keenya, kun miidiyaa Walabaa Saatelaayit Televizyinii Itoophiyaati. Oduu galgala kanaa kan isinitti himu aan Addisuu Abbabaati. Guyyaa qaamee tokko erga muummeen ministeraa Dr. Abiy Ahmed dabarsanii waraanaa fi weerara koronaa walitti bu'iinsa homaawwan isaa fi bu'aa bahii hidha haaromsaa ceeneera jechuun erga dabarsanii jiru. Daawwattoota kana akka ta'utti dhiyaata. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed guyyaa qaamni tokko guyyaa cimsaan kabajamaa jiru irratti ergaa karaa miidiyaa hawaasaa isaaniin dabarsaniin waraanaa weerara koronaa walitti bu'iinsa homaa hawaasni isaa bu'aa bahii hidha haaromsaa ceenee as geenyeera jechuun ibsanii jiru. Kan as geenyee waan hedduu ceeneetu billaan nutti hin fudhamne, eeboon nutti hin mirmirfamne, yoon nuuf hin kaa'amne, dabni nutti hin dabamne, holli nuuf hin qotamne, hin turre gargaarsa uumaa keenyaa hunda ceenee jirra jechuudha. Fuula marsaniitii isaan irratti dabarsaniiru. Waraanaa weerara koronaa walitti bu'iinsa homaa hawaasni isaa bu'aa bahii hidha haaromsaa ceenee kan jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed biroos ceeneerra jechuun himaniiru. Nuti warra ce'uudhaa kan nu ceesu kan hin cabneedha. Gamatti hin hafnu, iddoottis hin kufnu, injifannoon akka ceenu homaa hin shakkinu jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. Kunuunsa kanaan jiru qaamni tokko guyyaa ce'umsaa mata duree hambaalee ce'umsaa horataalee ifa haaraa jedhuun gola hambaa saayinsii kabajamee ole jira. Fiichatti Itoophiyaa ceesuu fi tattaaffiiwwan taasifaman bu'aan galmaanii kufuuwwan adeemsichaa mudatan yaadatamaa ole jira. Pirojektii hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa dabalatee qonnaa, industirii, turizimii, dameewwan injifannoo galmeewwan mallattoo ce'umsaa ta'aniidha jedhameera. Gantichaas qaamoleen dhaabbileen ce'umsaa gumaacha olaanaa taasisaniif mallattoo ce'umsaa ta'anii beekamtiin kennameera. Ministeerri muummee itti aanaan obbo Tamasgan Turnaa, pirezidaantii itti aanaan paartii badhaadhinaa obbo Adam Faaraa, ministeerri qonnaa Dr. Girmaa Amantee dabalatee hooggantoonni olaanoo mootummaa federaalaa fi dhimmoonni waamichi taasifamee saganticha irratti argamaniiru. Baankiin biyyoolessaa Itoophiyaa dula ji'oota jaha sharafa alaa hawaalaa guddisuu fi raawwii maammataa dinagdee fooyyaa mirkaneessuu danda'u irratti ifatti eegaluusaa beeksisaa jira. Baankiin biyyoolessaa Itoophiyaa dula jajaa kan sharafa alaa hawaalaa guddisuu fi raawwii maammata dinagdee fooyyaa mirkaneessuu danda'u irratti eegaluusaa beeksisaa jira. Sagantaa hubannoo uumuu keessa gaggeeffame irratti bulchaan baankii biyyoolessaa Itoophiyaa Maammoo Miratuu sharafa alaa akkaataa fedhii gabaa akka murtaa'u qajeelfama erga bahee booda torbanoota muraasa keessatti garaagarummaa gabaa idilee gurraachaa gidduu jiru parsantaa 4 gadi buusaa himaniiru. Appilikeeshinii herrega sharafa alaa banuuf maallaqa dabarsuu dandeessu jedhamu hojiirra olchuun eeruun appilikeeshinii kana herrega sharafa alaa hanga barbaadame banuun danda'amu ta'us eeraniiru. Lammiileen dhalattoonni Itoophiyaa biyya keessaaf ala jiraatan akkasumas lammiileen biyya alaa Itoophiyaa keessa jiraatan tajaajila kana akka argatan ibsaniiru. Maammoo Miratuun kanneen biroo sharafa alaa dhuunfaa hundeessuu barbaadaniif torban lama booda eeyyamni laachuun akka eegaluus ibsanii jiru. Himatamtoonni sanada mootummaa sobaa fayyadamuun birrii biliyoona 1.6 miidhaa geessan hidha cimaa fi maallaqaan adabamuu isaanii ministeerri haqaa beeksisaa jira. Daawwattoota kana akka ta'utti dhiyaata. Himatamtoonni sanada mootummaa sobaa fayyadamuun birrii biliyoona 1.97 miidhaa geessan hidha cimaa fi maallaqa adamuu isaanii ministeerri haqaa beeksiseera. Himatamaan tokkoffaa himanni irratti faname Yesuus Sa'iid kan jedhamu himatamaan kun faayidaa isaa hin malle argachuuf jecha konkolaataa raavaaboorii moodela 2012 ta'ee maqaa nama dhuunfaatiin tajaajila turistiif yeroo galmaa'e taaksii osoo hin kaffaliin Saudi Arabiyaarraa biyya keessa galee osoo jiru sirna gumrukaa illeen daawwatamee fi taaksiin kan ittiin kaffalamne bittaaf kan dabarfame keessuun galmee konkolaataa taa'isuu fi konkolaachisaa irratti kaneessa abbummaa libiree fi gabatee baasuudhaaf jira abbaa taa'isaa eeyyamaa fi to'annoo konkolaataa konkolaachisaa magaalaa Finfinnee damee araadaa sanadoota adda addaa eessee jedhamuun mirkaneessuun abbummaa libiree amajjii 4/2016 lakkoofsa gabatee 00-516 qophaa'e fudhachuun konkolaataa karaa seera qabeessa sirna gumrukaa raawwatamee ta'ee mootummaan kaffaluu kan qabu birrii miliyoona 1,697,113 dhabamsiisuun miidhaa kan geesse waan ta'eef yakka olaanaa sanada mootummaa sobaa fayyadamuun himatameera. Himatamaan lammaffaa
kan yaate matamato kofa yesusen mahamadi fi mataman lamfa kalit tsaya alamu ratti akade bana langa iftira matamtoni qabeenya sera ala ta usa oso bekani onkulata armanu ritti matato kofa ratti erame ankaratni taksin itin kafalamne tajajila turisti yiro sawdara bi arra kare etopya galsame aratni fi taksi kan ratti kafalame fakkesun aduta gumruka soba aduta motumma soba ti fayedamu libre abu mamir kare su makai matamato kofan ergaba fami boda qabeenya aba yekadir argame madisa akado kadu fi sera qabeesa fakkesu yesu yaluda matamal lamfa konkolata kun kara sera ala argamu za osobe ku kana doksura konkolatecha kan sa akate libre maka obole sa kante matamato kofa akadalmai aga aba alangato kofa ibden waligalte taise ture 3 million doko kuma ibaja kuma sagaltami turba ibato kof asadin gurguru waligalte malaka kana ratte kafalun dura rekuma ibala ma fudachun erga gurgure rawate boda malaka gurguramu ratte argade liora doko kuma ibala ma matamato kofa lokko sa erga banki dabarsu galme imanna imulisa matamato kofa kabinya kana sabaya ka argade oto juro akdoktu karai matamalam fa waligachu tasame erga ture boda abang kabinya sira kabisa fakachu yachun Konkolaataan himatamato kofa ibsame amajiri damilama barakuma lama kuna toko lakobsa a afur mura 00-02-09 mura lama a barakuma lama kuna afur wali gazde wali ngurguru konkolaata wajjin deme tajajila merkanesu dalme sadadara ga abbalanga toko fa ngurguru 3 miliona toko kumaribba lama kuma saddeetami turba saddeetami shan dabar surra maalaka ngurgurara argame alati maddasa doksun Aska berhingga ne yadun mataman lamfa dabar sira jechun abbananga matira matam tonni qabeenya saba yakkarawatame argame maddisa akka dokotu akkayin bekamne gochun namasadafa dabar tani wangurgurane goche yakka yematamato kofa rawate keza galun malaka fi qabeenya goche yakka argame sira qabeen saba kesun yesun matamni minister haqat dami abbananga wali gala daikture tin generala immotamala matu marati abbananga imata yesin Manni murti olana federala ramaddi lidata dadache yakka kana fat falmi taisume turen ademsa wal falmi kana abana ranga himatamto daratti raga ese kan agese yoto himatamto onni himata abalanga tin ratti yate ittiso wan hinndenye manni murti himatamto daratti murti balle summa yennun adabbi dabasira himatamanto kofa yesus said muhammad hidajma wagga kudadi adabbi malaka zuri kuma torba himatamal lamfa kadit tsaya alamu hidajma wagga saddeti Riku masadde akadama mutesun odefanno ministera akararganne ni mulisa ya inu waltensa china af africa tibana gegefe meretti kanirmatan jellimume ministera dr abi hamadin durfamu ya echa cinatti motuma china walin waligalte tumsaddada malatti sun imam ijram lotkana akatatu yata Ya inu waltensa China Afrika tibana gegefe meretti kanirmate jellimume ministera dr abi hamad durfamu ya echa cinatti motuma china walin waligalte tumsaddada malatti sun imam ijram urti jellihun taise waligalte won malatti fumulache ibsa gababa kallatan ministeri malaka ethiopia obai mershide bijorni lamand dadalagi dusani juro esofe waljira malaka rat waligalu sani tubatero wa argame inni guddan bijot lamand dadalagi dusani rawatamu malaka sani bidifi yuan akka waljiran waligalu sani imaniru makanarati bankonni bijole sa bijot lamani walin ujjitu jalfuma akka dabartan wa das galaniru onis china no mishe ethiopia ra bidofi omishe ethiopian mo china rat bidachun kallati ran bri mata sanin akka waljiran akka dandesu kan eran obai med onis reform medina de kenya walqabate akka arganno tarafa ala olana tan ilalamuda jayru obai med waligalte jirama alaka china walira ya mekun waligalte yenya kana united arabi wanin malatta yojin kawal fakkatu akkate eraniru onis mari wan kamone imalalatu fulrat ta sumun murame kan malatta wotu baleru yedakodra ethiopia emiritota araba gamto mani bitafi gurgurta giddu tsani ta sumun ma lakaisani jecha birrefi rahamin fayedamun waligalte malati insani yartama waligalte bulcha banki bijole sa ethiopia mamum ratu itasani kan united arab muhammad balman malati fumkun rahamin biliona sadi dolara miliona dibasa dedi ko torba akago isamira bulchi sa magala finfinetti waqti ayana hankina le ngalte won qonna akayinu mamnefi omishale gan galusani commissionin walda ojigamta magala finfinne bixitram Uskana,
akkatti argata. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee waqtii ayyaana Inqilaaliin galteewwan qonnaa akka hin mudanneef meeshaalee ga'an galuu isaanii koomishinii waldaa hojii gamtaa magaalaa Finfinnee beekse. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee gabaa ayyaana Baraaraa baazaariiwwan wiirtuuwwan daldalaa 137 hundeeffamuun hojiitti galuun isaanii ni yaadatama. Gabaa ayyaana Inqilaaliin oomishaa qonnaa fi industirii akka hin mudanneef meeshaalee ga'an galuu isaanii itti aanaan koomishinarii waldaa hojii gamtaa magaalaa Finfinnee Abdii Yesuus Diroo himaniiru. Egaa qophii ayyaanaa laachisee karoora baafannee hojiitti gallee jirra. Akkuma beekamu meeshaaleen qonnaa industirii bal'inaan gara oomishaatti gara gabaatti galchaa jirra. Gama biraatiin horii fi bu'aawwan loonii hundiyyuu gara Moojootti, gara Adaamaa, gara Baddalleetti akkanuma immoo naannoo Kibbaa, naannoo Alaabaa deemuudhaan sangoota baay'inaan galchaa jirra. Galchuu qofa miti gatiin foonii kiiloon tokko 460 hamma 520 akkan dabararre kallattiidhaan kan to'annuu fi kan waliin goone murteessinee hojiitti gallee jirra. Gama biraatiin killee laachisee naannoo warshaa oomisha sukkaaraa Wanjiitii fi kan biroorraa naannoo Elfoorarraa bal'inaan galchaa jirra. Gama biraatiin naannoo Oromiyaa faana biiroo daldalaa waldaalee gamtaa Oromiyaa biiroo daldala magaalaa Finfinnee koomishiniin keenya waliin qindoominaan hojii bal'aa hojjechaa jirra. Haalli gaa keessa jirus ganna kana keessatti wantoonni akka feetetti seentee baaftee galchi turree rakkisu iyyuu nuti garuu naannolee faana qindoominaan hojii kana hojjechaa jirra. Hojii kanas immoo qindoomina qaamolee nageenyaa poolisii akkasumas immoo warra seera kabachisiisaa qaama nageenyaa hooggantoota caasaa nageenyaa akkasumas qoree tasgabbii gabaatii fi biiroo daldala magaalaa Finfinnee waliin taane itti aanan kantiibaa magaalaa Finfinnee kabajamoo obbo Jaandiraan Abbaayyiin. Hojiin kun itti dhiyeenyan hin hoogganama. Kabajamtuu kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech itti dhiyeenyan hojii kana kan hordofanii fi qaamoleen hoggansa biraarree bal'inaan xiyyeeffannaa guddaadhaan hojjetamaa kan jiru ta'uusaa isin hubachisiifna. Kana qofa miti kutaa magaalaa addaan qooddanne koreen tasgabbii gabaa kun kutaa magaalaa addaan qooddanne gadi buune hojiin kun bal'inaan akka dhiyeessii qofa otoo hin taane uummata biras immoo karaa qulqullina qabuun akka ga'u hordoffiif to'annoon keenya haalaan cimee kan deemaa jiru ta'uusaa isin hubachiisuu barbaada. Gabaa ayyaana kanarratti rakkoolee daballii gatii mudataniif kanneen biroo mudataniif hawaasni eeruu akka kennu qabu himaniiru. Rakkoon yoo jiraate immoo dhiyeessii irratti lakkoofsa 87 lakkoofsa bilbilaa kanaatiin nu bilbilsanii yeroo akka nuu kennitan jenna ayyaanni kun kan nagaa kan gammachuu kan badhaadhinaa isiniif haa ta'u jechuun barbaada. Keeniyaatti balaa abiddaa mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa qaqqabee lubbuun barattoota 17 darbu himamee jira. Dhaabbata kana akka ta'utti dhiyaata. Keenyaan balaa abiddaa mana barumsaa sadarkaa tokkoffaarra qaqqabee lubbuun barattoota 17 darbuu isaa ibsa. Balichi giddu gala keenyaa kan argamtu mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Hiilsaayit jedhamutti kan mudate ta'u erameera. Balicha barattoota 17 lubbuun kan darbu yoo ta'u 14 immoo miidhaan qaamaa qaqqabu ibsameera. Pirezidaantiin keenyaa Wiiliyaam Ruutoo ka'umsi balichaa qoratamuun qaamolee balichaa sababa ta'anii seera akka dhiyaatan gaafachuu Rooyters gabaaseera. Keeniyaatti waggoota dhiyoo as balaan abiddaa manneen barnootaa keessatti deddeebii kan mudatu yoo ta'u bara 2021 barattoota 70 ol lubbuun darbuun kan yaadatamudha. Egaa hordoftoota keenyaa oduu isaatii kanaaf qabanne asuma irratti goolabnee jirra. Qophiilee keenya afanii wajjin turtii gaarii.